nuuroon isaan maddade. Warri jireenyi hunduu isaanitti waddade, jireenyi uuuu isaan jechisiise, deemaa deemaatti himaa, Raachuun live jirteedhaani. Foon haadha koo, isaanoo maal qabu? Deemaatti hima. Isin macheem isa Hindii deemee miti, isuma si wajjin ooluyyuu gaafa sin aarsu naati naati Oromoo miti jettuuni. Oromoodha shifaaniin mucaa keenya. Qoy, sirba Hindii tokkoon isinii sirba shi. वो हसीना, वो नीलम परी, कर गई कैसी जादू करी, नींदीना उसी छीन ली. Doktar Garmaamu Tola, foon haadha koo, Raachuun keessan, mucaan keessan isa siin baay'ee jaallattan, Raachu mucaa isa Oromoon hundi walii galee jaallatu, Raachuu koo itti jaaluun koo, ookoo jaaluu koo, qashtii koo, haadha manaa koo ishee Arsii, haadha manaa koo ishee Arsiirra, jaaluu haadha manaa koo ishee Arsiirra. Tokko dhufeetu hin gadda na ilaalee, na ilaalee, na ilaaleetu, dhiiradha, na ilaalee, na ilaalee, sa'aatii 3f wayii taa'ee na ilaalee, na ilaalee, na ilaaleetu ittan tole massale. "Raachu, Raachu, buskuutii haadha kee, buskuutii haadha kee." Garmaamu Tola, foon haadha koo, Raachuu, baga nagaan dhufte, baga nagaan na eegdan. Raachuun keessan buskuutii naamboo dhufteetti, buskuutiin keessan buskuutii naamboo dhufteetti, buskuutiin keessan, buskuutiin Oromoo abasuuda Ambo. Foon haadha koo, warri deema, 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 Oromiyaa hundatti deema, Oromiyaa hundatti deemaati Oromoo hundatti hima, Raachuun keessan dhufteetteedhaati. Especially warra jireenyi isaanitti waddade, warra isaan, warra nuuroon isaan maddade, warri jireenyi hunduu isaanitti waddade, jireenyi uuuu isaan jechisiise, deema deemaatti hima, Raachuun live jirteedhaani. Foon haadha koo, isaanoo maal qabu? Deemaatti hima. Warri jireenyi isaanitti waddade, warri giraa gibbitti isaan jedheef, deemaatti hima, Raachuun keessan, kokolfituun keessan online irra jirti. Wanti uuu isin jechisiise isin dhiisaa jedhaani. Nama baay'ee jechaa jira baay'ise. Namni baay'ee jireenyi uuu isa jechisiiseera. Foon haadha, foon haadha, uuu jedha. Qachoo, akkam jirtedha? Ashuu koo, Ashannaafii koo, akkami? Garmaamu Tola, fataa ennaarra fataa enna wala danna qaabullaa. Garmaamu Tolaa, foon haadha koo, ani Raachuu keessan, mucaa keessan isa sin baay'ee jaallattan, mucaa keessan isa sin dammaafannaniin guddistan. Eengadda maal ta'e seetan? Wanta na abbasaaca'u tokkoon isinitti, wanta na abbasaaca'e tokkoon isinitti. Amma eengadda hiriyaan koo, goddanyaan koo makiinaa qaba. Hojjeteetu makiinaa bitatee, makiinaa qaba, bakka makiinaa qaba. Dura suura post godhe, suura bareedaa tokko akkas jedhee janan dhiisantin uffata aadaati akkas jedhee post goonaan, mucaa wayii commentiidhaan dhufeetu, "Raachuu, Raachuu, barana baay'ee sitti bareedeera, Biltsiginnaa taatee?" naan jedhe. Hin jedheeni, "Baay'ee barana baay'ee sitti bareedeera, Biltsiginnaa taateena?" Biroo, girigirri dhiisii. Namni maalidha, nyaatee faa uffatee faa ittiin bareedu, gidditti bareeduudhaaf Biltsiginnaa ta'uu qabaan jedheen. Engadda hiriyaan koo makiinaa qaba. Makiinaa isaa keessa taa'een akkas viidiyoo hojjedhe. Makiinaa isaa keessa taa'een viidiyoo hojjedhee post goona, "Raachuu, marii qabachuuf jettee Oromoo gurgurtee?" naan jedhan. Hin jedheen, "Marii qabachuuf jettee Oromoo gurgurtee?" naan jedhan. Qoy, anaan kan na dhibu, Oromoo koo eessatti, Oromoo kan eessatti gurgurraa? Eessatti gurgurra? Qoy, qoy, hizbii ummata miiliyoona 60 eenyuun narraa bita otoo nan gurguraa jedhe? Foon haadha koostii, nama narraa bitu argannaan, zuzuyyee koo galatoon, nama narraa bitu argannaan isin gurguradheen durooma. Maal taatu? Foon maal rakkoo qabu? Lakki, Oromoo akkas miti, akkas miti Oromoo. Namnumti makiinaa qabate hunduu Oromoo gurguree miti ishii. Namnumti makiinaa qabu hunduu Oromoo gurguree miti. Ummata miiliyoona 60, hizbii eessatti gurgurra? Qo'atu amma fakkeenyaaf ani otoon isin gurguree duroomoo natti tola. Eessatti gurguramtu Oromoo? Ummata hizbii miiliyoona 60 nama narraa bitu jira? Deemeen isin gurguradhee duroomu. Foon haadha ko, tiriidantiin keessa maalu kaan deemte, isin gurguradhee duroomu. Ay, Oromoo. goon. Raachu Oromoo gurgurta, Oromoo gurgurta. Maal intinii gootan bar Oromoon timaatima gootan bar Oromoo. Akkuma timaatima shinku timaatima birrii tokko tokko timaatima birrii lama lama jenne Oromoo birrii lama lama jennee gurgurraa qoy eessatti isin gurgurra qoy. Eessatti gurguramtu? Qoy namni si bitu maal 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 isin godhata qoy? Hizbii 50,000,000. Uuuy na dhibdu bar foon haadha koo na dhibdu bar na dhibdu bar. Wanti keessan bar wanti keessan bar ani kan na dhibe kan na dinqee bar yoomi seetan. Uuu girgirriin keessan amma engadda maal ta'e? Nabsii ishee amaaru haati manaa artist Taajuu Shurrubbee yeroo lubbuun jirtutti viidiyoo hojjetti ture. Viidiyoo yeroo hunda hojjetti. Fooloorin ishee 10,000 qofa ture. Fooloon gootaniif miqqanyinnati. Yeroo isheen atti fooloorin ishee 35,000 galeera. Maalidha? Qoy maalidha kan keessan? Qoy maal wal goona foon haadha koo? Maa girgirriin dhistan qoy? Yeroo lubbuun jirtutti otoo follow gootanii maal dhabdu? Na dhibdu foon haadha koo na dhibdu. Engadda. Qoy samaay beetiitti ittiin fayyadamtu sila. Girrigirrii keessantu na dhiba bara. Foon haadha koo girrigirrii yeroo lubbuun jirtutti isheen viidiyoo koo like godhu jetteen viidiyoo guyyuma guyyaan qaxaqaxxi. Follower ishee 10,000 qofa ture. Mucaan duutee boruu isaatti follower ishee 15,000 gaadha. Oromoo brother Oromoon yeroo duutudha follow si godhaa dhoku. Yeroo duutu maal olii goonaa kan amma akkamitti walii dhoksina. Kanaan dura Teedii Afroo ishee damtu sun sirba wayii baaste jennaan tabasaacaaneetu sirba isheetiin uummata keenya arrabsite jennaan tabasaacaaneetu report godhaa report godhaatii irratti cubsiisna jennee post goone. Subscribeiin isaa 100,000 ture. Oromoon koo YouTube isaa irratti report gochuu deemeetu subscribe gochuu deeme. Nuti report godhaa jennee post goone boruu isaatti subscribeiin isaa 100,000 irraa 1,000,000 gadi. Oromoon achitti report gochuu deeme subscribe godhee deeme. Ishii maal walii goone ishii qoy maal goonu? Ishii kanama kanaama akkamitti walii dhoksina? Maalidha? Maal girrigirriin dhiistan? Nagaa barbaada. Deema deema report godhaa subscribe gootanii otuma otuma laallu otuma laallu subscribe camaraa dhufe otuma laallu Oromoo bakka reportiin godhin Oromoo bakka reportiin godhin jenne kan. Maal walii goona shi foon haadha koo maal walii goona? Akkamitti walii dhisna qoy? Amma ani boru borumatti Waaqayyo amma na gargaaree birrii isaa xaraqaaqqamee faa makiinaa otoon qabadhe akkas godhee dhufe dhahi asii girrigirrii jecha girrigirrii girrigirrii jecha Oromoon gurgurteetu makiinaa qabatte naan jettu. Foon haadha na dhibdu bar na dhibdu bar. Wanti tokko tokko na dhiba. Mootu boru utuma Waaqayyoos na gargaaree ijoolleenis na namni tokko tokkos na gargaaree utuma bakka raachuu ati tiriidantii Oromooti. Ati buskuuta keenya akkamitti lukaan deemta qoy hodhu makiinaa kana jedhe sooressi wayillee otoo naa kenne ani makiinaa koo akkas qabadhe akkas janan jecha otoon viidiyoo hojjedhe raachuu Oromoo gurgurteetu makiinaa qabattee naa jedhu. Girgirii dhiisaa maaloo. Sijjamar Oromoo namni nurraa bitu hin jiru. Bargit otoo nama narraa bitu argadhee qaataan isin gurguradhee itti bashannan. Baay'ee Ilaa baay'ee of akkaabbaduun hin barbaachisu. Baay'ee of hin akkaabbadina. Namumti narraa bitu hin jiru otoo nan gurgura jedhellee. Amma qoy qoy Oromoon gurguradha jedhee Oromoon gurguradhee itti sooroma jedhee otoon isin fide akkas akkuma timaatimaa isin fudhee deeme namnumti narraa bitu hin jiru. Maalitti godhatu inni bitu? Qoy inni bitu maalitti godha? Hizbii 60,000,000 maalitti godha qoy? Foon ta'u bar foon haadha. Qalal timaatima gootu bar. Namuma argatan innaatun inni inni innaatun Oromoo gurgureetu. Oromoo timaatima gootu bara. Brother, Oromoon timaatima miti, hin gurguramu, haadhoo koo. Hizbii 60,000,000 bara, haadhoo koo. Akkamitti timaatima shunkurta goote? Ani baay'ee wanti keessan bar kan naa dhume Shivaaniidhaan ganteettu. Shivaanii ati gantuudha jettuuni commentiidhaan. Qoy, maalidha qoy? Qoy, commentiidhaan dhuftanii Shivaaniidha. Ittiin du'e roobeeraa koo, haadhoo koo, kan eebbifame haa ta'u, atu du'e. Qoy, Shivaaniin qabsoo Oromoo keessatti shoora qooda wayii qabdi ture? Qoy, qabsaa Oromoo gootu bar Shivaan. Uff, maqaa ishee nutti hin dhahin, kunoo diina Oromooti isheen. Maqaa ishee nutti hin dhahin, isheen diina Oromooti. Maal goote qoy? Ilaa, commentiidhaan maqaa ishee nutti hin waamin, isheen diina Oromooti jechaa jiru. Fudhi qayi mamma, dubarri nu moote, surree qaaraa gitti miti goote, surree jiinsii gitti miti goote, surree qaaraa. Oo ee yaa jaldeessa ammayyaa, suuta suuta allayyaa. Oo ee yaa damballaa shii jalqabdee moosh. Isheen diina Oromooti na jalaati. Shivaanii masaanuu kooti jetti jaallu. Jaallu, ati bar Arsiirraa situ fudhatame. Jaallu, ati Arsiirraa si kan kee iddoon eegamaadha Arsiirraa. Arsiirraa, Arsii fi Hindiirraa eegamaadha. Baay'isee baay'isee Shivaaniin dhaloonni ishee as Oromiyaadha. Baay'isee Shivaaniin Oromoodha. For your information, hunduma keessaniif. Sabboontuudha immoo, sabboontuudha. Oromoodha. Maatiin ishee hojiif deemanii Hinditti guddatte malee Oromoodha. Nama Arsii, as Arsiidha. Maatiin ishee Arsiidha. Oromoodha Shivaaniin innaa. Shivaanii amma maal ishee jaallatte otoo naan jettani, Oromummaa ishee. Oromummaa isheen jaalladhe ani. Giltsii isinitti himu. Sabboontuudha, bakka sabboonummaa ishee. Sabboonummaa isheen natti tolu. Ameen gadda. Oromummaa ishee ni jaalle, eenyummaa ishee fiduutti, aadaa ishee guddisuuf waliif gadi kaatti, sabboontuu Oromoo isheen yommuu kooti, isheen yommuu kooti, aadaa ishee miidhagaa yegguu ishiin asooftu, Oromummaa isheeti. Biyya Hindii keessa teessee, alagaa gidduu teessee, Oromummaa ishee akkuma alaabaatti akkas mirmirsaa baate. Akkuma alaabaatti akkas mirmirsaa baate. Alagaa gidduu teessee sabboonummaan kana. Ara Indiyaa miti, Oromoodha isheen. Alagaa gidduu teessee, biyya Hindii, biyya Arabaa, biyya maalii teessee, Oromummaa isheetiif jaalalli isheen qabdu. Aadaa Oromoo guddisuuf. Safuuf safeeffannaa Oromooti. Argitanii akkaataa isheen na dubbisu. Argitaniitu miti? Eenyummaa ishee otoo hin gatin Oromummaa ishee eegdee kabajatu malaaf baay'ee shifa shifaan baay'ee qabsaa'ota Oromoo keessaa tokko Shifaan, gilci gilci walitti himna. Baay'ee eenyummaa ishee eegdee diina keessa teessee. Yes, qabsoon ani Duubaay keessa jalqabee dhufe ammatti fufaa jirti isheen Burjii Kaliifa. Soba miti, gilsi reality. Oromoodha isheen, maqaan ishee Caaltuudha si jammar. Mucaan Oromoon isin macheem isa Hindii deemee miti, isuma si wajjin ooluyyuu gaafa sin aarsu naati naati Oromoo miti jettuuni. Oromoodha Shifaaniin, mucaa keenya. Weeliste. Jaarsa lama qabdi, 12 isaa qabaattu mirga isheeti. She's Indian hin jedhiina, she's Oromo. Oromoodha isheen. Oromoon. Oromoodha isheen. Kaleessan argine, kaleessan argine. Sirbi Hindii yeroo banamu cal jettee, cal jettee, cal jettee, sirbi Hindii yeroo banamu cal jettee, cal jettee, bulloon yeroo banamu hin kaate kaan bulloon garmaamutu qawxii go. Ay Oromummaan jedhe bakka, ay Oromummaa. Amma yeroon calluma jedhee lubbuu ishee ija ishee keessa laalu, Oromummaan ishee akkas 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 keessaa danfannaan ta'e. Yeroo man cal jedhee ija ishee keessa laalu, Oromummaan ishee akkasuma keessaa danfannaan ta'e. Sirba Afaan Oromoo yeroo dhageessu fulla jettee kaate. Sabboonummaan ishee. Yaa imamma, dubarri nu moote, surree qaaraa gittimitti goote, surree jiinsii gittimitti goote, surree qaaraa. Oo ee yaa jaldeessa ammayyaa, suuta suuta allayyaa. Oo ee yaa damballaa, shii jalqabdee immoo shillalaa, ani yaariin beeku. Qoy, sirba Hindii tokkoon isinii sirba shi. वो हसीना, वो नीलम परी, कर गई कैसी जादू करी, नींद ना उसी छीन ली, ए दिल में बेचैनी आए परी। वो हसीना, वो नीलम परी, कर गई कैसी जादू करी, नींद ना उसी छीन ली, ए दिल में बेचैनी आए परी। वो हसीना, वो नीलम परी, कर गई कैसी जादू करी, नींद ना उसी छीन ली, ए दिल में बेचैनी है पर मैं आवारा हूँ, पागल समझा हूँ, दिल में है दर्द, दर्द जिसको, दर्द जिसको, दर्द जिसको, दिल में है मेरे दर्द जिसको, दर्द जिसको, दर्द जिसको। ओ, ए, वो हसीना, वो नीलम परी, कर गए कैसी जादू करी, नींद ही ना उसी छीन ली, ए दिल में बेचैनियां है परी, मैं आवारा हूँ। Garmaamu tola.